Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Amiin. Hunduma dursee Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akka isa galateeffannuuf, akka isa faarfannuuf, maqaa isaa akka waamnuuf, yeroo hundumaa mana isaa keessa akka jiraannuuf kan nu uume jiraataan bara baraa Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa yeroo hundumaa kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Jaallatamtoota maatii Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyoon kan isin jaallatu hordoftoonni amantaa kiristaanaa hundumti keessaniyyuu nagaa Waaqayyoon sin gaafadhaa akkamiyyuu nageessanii galata isaa jennee akka isa galateeffannu qooqa keenya kan nuuf saaqe galataaf arjummaa isaatiin fuuldura isaa kan nu dhaabe maqaan isaa yeroo hundumayyuu kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Akkasumas maqaa isaa dhoofnee maqaa keenya Dubroo Maariyaam biraa gatuun kan nuuf hin danda'amne fayyina sababa keenyaatiif sababa kan nuuf taate araarsituun kakuu haaraati keenya Dubroo Maariyaam maqaan ishee yeroo hundumaa kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Ergamoonni qulqulloonni Waaqayyoon akka aboof taayitaa isaaniif kennetti maqaan qulqulloota isaa kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Akka fedhaa fi iyyama Waaqayyootti sagalee Waaqayyoo waliin barannaa kan barsiisu Waaqayyoodha, kan gorsus Waaqayyoodha. Waaqayyoon isa fagaatii dhiyeessee isa hin mul'anne immoo icciitii isaa ifa baasee akka nu barsiisu fedhaa fi iyyama Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Akka fedhaa fi iyyama Waaqayyootti mata duree taasifannee kan waliin barannu isin warri dadhabdan ba'aan keessan isinitti ulfaate hundinuu gara koo koottaa anis isinan boqochiisa kan jedhu ta'a. Jecha sagalee kanas kan argannu Wangeela Maatiyos boqonnaa 11:28 irraa ni arganna. Jecha sagalee kana kan nu barreesse duukaa bu'oota 12 keessaa qulqulluu Maatiyos. Jecha sagalee kanas immoo kan dubbate Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kanarra deddeebi'ee yeroo barsiisaa ture keessatti warreen dadhabanii jiran, warreen ba'aan isaanii isaanitti ulfaatee jiru gara isaatti isaan waamee isaan boqochiisuudhaaf, boqonnaa isaaniif kennuudhaaf jecha sagalee kana dubbatee Waaqayyoon dadhabdoota warreen ba'aan isaanitti ulfaatee jiru isaan waameera. Kaayyoon barnoota keenya ba'aan nuti baachuu hin dandeenye kan nuuf salphisu Waaqayyo qofa ta'uusaa nu hubachiisaa jechuudha. Ba'aan keenya hammam yoo nutti ulfaateeyyuu baachuu yoo dadhabneeyyuu ba'aa keenya sana kan nurraa salphisuuti danda'u Waaqayyo qofa ta'uusaa barnoota kana keessatti ni hubannaa jechuudha. Ba'aa kan jedhame maalidha jennee jalqaba ilaaluun barbaachisaadha. Ba'aa kan jedhame cubbuudha, rakkinadha, nageenya dhabuudha, jireenya dhabuudha. Akkasumas seenaa furmaata dhabe jechuudha. Ba'aa kan jedhame Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan nu waame jaalalaani. Gara mana isaatti kan inni nu waame gara ofii isaatti gara oogdii isaa keessatti yeroo hunduma Waaqayyoon gara kootti deebi'aa jedhee kan inni nu waamu. Yeroo hundumayyuu inni arjummaa fi dhiifama isaatiin gara isaatti kan nu waamu. Ba'aan keenya isa nutti ulfaatee jiru sana nurraa fuudhee nu boqochiisuudhaaf boqonnaa bara baraa nuuf kennuudhaaf gara isaatti nu waameera jechuudha. Waaqayyoon kan inni nu waame jaalalaan maatii Waaqayyoo. Akkasumas Waaqayyoon kan inni nu waame gara laafummaadhaan, garraamummaadhaan kan inni gara isaatti nu waame. Osoo nuti cubbamtoota taanee jirru, osoo nuti sarraa fagaanneetii jirru, garuu inni immoo arjummaa fi dhiifama isaatiin, jaalala isaatiin gara isaatti nu waameera jechuudha. Kanaaf nutis jaalala inni nuuf kenne kana akkasumas garraamummaa isaa kana boqonnaa inni nuuf kennu kana ilaallee gara isaatti deebi'uun gara Waaqayyoo deemnee ba'aa keenya ofirraa buusuun barbaachisaadha. Nuti namoonni kiristaanonni hundumti keenyayyuu gara Waaqayyootti namoonni ba'aan keenya nutti ulfaate gara Waaqayyootti deemuun barbaachisaadha. Gara Waaqayyootti gaafa deemnu haala kamiin deemuuti kan qabnu? Waaqayyoon jaalalaan nu waameera. Waaqayyoon dhiifama isaatiin nu waameera. Nutoo gara Waaqayyootti gaafa dhiyaannu ba'aa keenya baattannee deemuuti kan qabnu jechuudha. Innis kan nu waame ba'aa keessan achuma godhaatii koottaa hin jenne, isa achumatti dhiisaatii koottaa hin jenne, ba'aa keenya baattannee akka gara isaatti dhufnu. Isin qulqullaa'oo miti, isin cubbamtoota jedhee inni ofirraa nun fageessine. Garuu Waaqayyoon ba'aa keenya isa furmaata dhabee jiru, rakkina keenya isa furmaata dhabee jiru, hibboo keenya isa hiikaa dhabee jiru, akkasumas cubbuu keenya nutti ulfaatee
ba'aa guddaa nutti ta'e kan nu rakkisu hunduma isaayyuu baannee gara isaatti dhufnee akka isaan boqonnaa argannu gara isaatti nu waamera Waaqayyoon. Kanaaf nuti immoo waamicha Waaqayyoon nu affeere kana affeerraa Waaqayyoo kana immoo fudhanneetoo dhageenyee jalqaba amantaadhaan gara isaatti deemuun dursa amantii qabaachuun barbaachisaadha. Amantaa yoo hin qabaanne ta'e yoo hin amanne ta'e kan nu waame kanaaf eebbaaf kan inni nu waame kana argachuuti waan hin dandeenyeef jechuudha. Inni lammaffaan abdiidhaan dhugumaadha Waaqayyoon boqonnaa nuuf kennuutii danda'a. Akkasumas ba'aa kiyya kana narraa buusuutii danda'a jennee erga amannee booddee immoo abdiidhaan eeggachuunis barbaachisaadha. Abdii qabaachuun barbaachisaadha. Wangeela Yohaannis irratti gara koo kan dhufe ani alatti hin baasu jedhee dubbateera. Gara koo kan dhufe ani gonkumayyuu gara alaatti isa hin baasu. Kanaafiyyuu gara isaatti yoo deebine inni ofirraa nuun fageessu ofitti nu qaba malee jechuudha. Namoonni baay'een isaanii yeroodhaaf nu boqochiisuutii danda'u. Namoonni baay'een isaanii yeroodhaaf nu danda'uutii danda'u. Garuu isaan yeroodhaaf malee bara baraaf boqonnaa bara baraa nu laachuutii hin danda'an. Gooftaan keenyas Yesuus Kiristoos warreen ba'aan isaanitti ulfaate warreen dadhabaniin gara nama qabeenya qabaniitti deemaa hin jenne. Gara namoota nama baachuutii danda'anii deemaatii hin jenne. Gara abaluu deemaa hin jenne. Gara kamittiyyuu nun ergine Waaqayyoon gara koo koottaa jedhee ilaalamaati Waaqayyo. Gara koo koottaa boqonnaan siniif laadhaa isinan boqochiisa jireenya bara baraan siniif laadha jedhee boqonnaa bara baraa akka argannuufi kan inni nu waame ilaala hubadhaa maatii Waaqayyo. Waaqayyoon kan inni nu waame maaliif yoo jenne ba'aa nutti ulfaatee jiru sana nurraa buusuudhaaf nu boqochiisuudhaaf jireenya bara baraa nu argamsiisuudhaaf jireenya bara baraa nuuf kennuudhaaf ilaala. Namni kamiyyuu gara isaatti gaafa nu waamu waamicha gaafa nuuf laatu ba'aa nuti qabnu sana guutummaatti nurraa buusuutii hin danda'u nuuf salphisuutii hin danda'u. Waaqayyoon garuu ba'aa keenya isa baay'atee jiru sana isa nurratti ulfaatee jiru sana nurraa boqochiisuudhaaf boqonnaa nuuf laachuudhaaf gara isaatti nu waamera. Nutis waamicha isaa kana ilaallee gara isaatti deebi'uun barbaachisaadha jechuudha. Isin dadhabdoota jedhe ilaala. Waaqayyoon kan waame ko warreen ba'aan isaanirraa salphatee jiru miti ilaala. Warreen dadhabanii jiran, warreen ba'aan isaanitti ulfaatee rakkina keessa jiraatan, nageenya kan dhaban, cubbuudhaan machaanii kan jiran, cubbuu keessaa ba'uun kan isaanitti ulfaate. Iyyeen baay'een isaanii cubbuu keessaa ba'uuf kan rakkatan baay'ee isaanii jiru. Arra cubbuu hojjedhee borus cubbuun hojjedhaa akkamittiin gaabbii gala jedhanii namoonni baay'ee isaanii abdii kan kutan, Waaqayyo irraa abdii kan gutan. Kana booddee immoo Waaqayyoon anaaf dhiifama naaf hin godhu jedhanii cubbuu keessatti kan kufan ba'aan kan isaanitti ulfaatee jiru. Sagaleen kun isaaniidhaaf ni mala maatii Waaqayyo. Warreen ba'aan isaanitti ulfaate kun namoonni ba'aan keessan isinitti ulfaate hundinuu jedhe kitaabni qulqulluu namoota tokko tokkoof hin jenne hundinuu gara koo yaa dhufanii anis isaan kan dheebote yoo jiraate gara koo yaa dhufu jedhe ilaala maatii Waaqayyo. Kan dheebote yoo jiraate gara koo yaa dhufu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 7:37 irratti kan dheebote yoo jiraate inni gara koo dhufee yaa dhugu jedhe ilaala. Waaqayyoon dheebuu nu baasuudhaaf kan dheebonne jireenya keenya dheebotaa ta'e dheebuu nu baasuudhaaf fayyina nuuf kennuudhaaf boqonnaa nuuf kennuudhaaf Waaqayyoon gara koo yaa dhufu kan dheebote Waaqayyo yeroo hundumayyuu waamicha nuuf kenna ilaala maatii Waaqayyo. Meeqan keenya garuu waamicha isaa kan dhaga'aatii jirru. Waamicha isaa dhageenye gara isaatti deebi'uun barbaachisaadha jechuudha. Raajicha Isaayyaas boqonnaa 57 irratti gurra keessan gara kootti as qabaa gara kiyyattis dhiyaadhaa qaama keessaniifis boqonnaa argattu. Boqonnaan isaanii isiniif kenna jireenya isiniif kenna. Akkasumas waadaan ani Daawitiif kenne dhiifama aniif Daawitiif kenne waadaan inni bara baraa isin faana nan taasisaa jedhe. Waaqayyoon Daawitiif jireenya bara baraa kenneefira, dhiifama bara baraa kenneefira. Daawit cubbuu hojjetee yeroo ture keessatti cubbuu keessatti kufee yeroo ture keessatti Waaqayyoon Daawit gara Waaqayyootti yeroo deebi'ee ba'aa isaa isatti ulfaate sana qabatee gara Waaqayyootti dhiyaate yaa Waaqayyo ani cubbamaadha laphee koo naaf haaromsi cubbuu kiyyaaf dhiifama naaf taasisi
cabbii jaalas nan addaadha na dhiqi jedhee Waaqayyoon kadhachaati kan inni ture raajii abbaan keenya Daawit. Waaqayyoonis kutaa kitaaba kanaa keessatti kan inni dubbate Daawit faana waadan raawwadhe sana isin faana nan raawwadha dhiifamni kiyya bara baraan sin faana jiraata jedhe. Kanaafuu maatii Waaqayyoo osoo abdiin kutin gara Waaqayyootti deebinee jireenya bara bara argachuudhaaf boqonnaa argachuudhaaf dhiifama argachuudhaaf gara Waaqayyootti deebi'uun barbaachisaa akka ta'e hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6:37 irratti akkas jedha. Gara koo kan dhufe gonkumayyuu gara halaatti hin baasu. Gara koo kan dhufe eessatti hin baasu? Alatti hin baasu. Laala. Waaqayyoon ofitti nu waameera. Gara isaatti boqonnaa akka argannuuf, dhiifama akka argannuuf, jaalalaa fi arjummaa isaatiin nu waameera. Garuu immoo erga ofitti nu waame booddee isin hin baasu jedhe laala. Abbaan jaalalaa, abbaan dhiifamaa gooftaan Yesuus Kiristoos gara addunyaa kanaatti kan dhufe namoota badanii turan barbaachuudhaaf, namoota cubbuu keessatti kufanii jiran cubbuu keessaa isaan baasuudhaaf, ba'aan isaanitti kan ulfaate waamuudhaaf, isaaniif waamicha isaaniif taasisuudhaaf. Dhugaadha, kitaaba qulqulluu keessatti ni arganna. Namoonni baay'een waamicha Waaqayyoo dhagahanii ba'aan isaanii kan isaanitti ulfaate, jireenyi isaanii kan isaanitti ulfaate gara Waaqayyootti deebi'anii jireenya kan argatan, eebba kan argatan, boqonnaa kan argatan baay'ee isaanii jiru maatii Waaqayyoo. Fakkeenyaaf dubartittiin sagaagalummaa keessa jiraachaatii turte, gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara addunyaa kanaa dhufe namoota dhibamaniif fayyaa kan kennu, cubbuudhaan kan dhibamanii jiraniif, rakkina keessatti kan kufanii jiraniif, nageenya kan dhabaniif nageenya kan kennu, akkasumas jaalala kan dhabaniif jaalala kan kennu, jireenya kan dhabaniif jireenya kan kennu Yesuus Kiristoos inni dhugumatti fayyina akka kennu gaafa dhageessu guyyaa tokko mastaawoti yookiin immoo fuullee fuuldura dhaabbattee bareedina ishee ilaaltee ani hagam yoomitti qaamni kiyya kun ni bada miti, bareedinni kiyya kunis yeroo guyyaa tokko gara biyyootti ni darba miti jettee dhaabbattee ni yaadde. Kanaaf gara Waaqayyoo deemuutii barbaadde. Bahaan ishiitti ulfaatee jiru maalidha yoo jenne bahaa cubbuuti. Sagaagalummaa keessa kan ishiin turte maatii Waaqayyoo. Bahaa ishiitti ulfaatee jiru kana ishiirraa buusuutii kan danda'u, ishiidhaaf salphisuutii kan danda'u Waaqayyo bichaadha. Waaqayyoon gara kootti koottaa gaafa jedhu gara kootti koottaa gara biraa hin deeminaa jechuun isaa ba'aa keenya guutummaan guututti nurraa boqochiisuutii kan danda'u, boqonnaa kan nuuf laachuutii danda'u isa qofa akka ta'e nu hubachiisa laala. Hunda gochuu kan danda'u Waaqayyoodha. Isaan ala wanti ta'u hin jiru, hundumtuu isaan ta'e akkuma jedhe. Kanaaf kutaa kitaaba adda addaa keessatti kan barreeffame seenaa adda addaa ilaallee namoonni gara Waaqayyootti deebi'anii ba'aa isaanii isaanirraa boqochiise, Waaqayyoon ba'aa isaanirraa kan buuse, kan isaaniif salphise, boqonnaa kan isaaniif laate kitaaba qulqulluu keessatti ilaaluun barbaachisaadha. Akkasumas Matsaaguu waggaa 38 dhibame yoo ilaalle dhibee isaa keessatti kan rakkatee ture. Fayyina barbaaddaa gaafa jedhuun Waaqayyoon nama na fayyisuu hin qabu, nama siree kana naaf baatu hin qabu, asirraa nama na buusuu hin qabu jedhee gaafa dubbatu Waaqayyoon fayyiteetta kan isaan jedheera. Fakkeenya kan nuuf ta'an namoonni baay'ee isaanii jiru. Gabaabumatti maatii Waaqayyoo ergaan Waaqayyoon nuuf gara keenyatti nuuf dabarse kuni, affeerraa Waaqayyoon nu affeere kuni gara isaatti akka deebinuufi fooniif dhiiga isaa fudhannee fooniif dhiiga isaa dhugnee nyaannee mootummaa isaa akka argannuufi ba'aa keenya nutti ulfaate gara isaatti deebisnee gara isaa dhaqnee gaabbiidhaan, soomiidhaan, kadhannaadhaan, gara laafummaadhaan, jaalalaan akka boqonnaa bara baraa akka argannuufi kan inni nu waame. Waamichi isaa waamicha gaariidha. Waamicha Waaqayyoo kana gara ofii keenyatti fudhannee jireenya keenya keessatti hojiirra oolchuun barbaachisaadha. Har'a baay'een keenya rakkina adda addaa keessatti dhiphina nageenya dhabnee, jaalala dhabnee, maatii keessatti, biyya keessatti, hiriyoota keenya gidduutti rakkina adda addaatiin rakkachuutii dandeenya. Ba'aa baay'een guddaan isaa nurra jiraachuutii danda'a. Garuu ba'aa sana hundumaa kan nurraa fageessuutii danda'u, cubbuu keessatti kufnee kan turre sana cubbuu keenya irraa qulqullaa'uutii kan danda'u Kiristoos Waaqayyoodhaan qofa akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Waamicha Waaqayyoon nu waame kana kabajuunis barbaachisaadha.
maaliif namni waamicha waaqayyoo dhiisaati sa'aatii ammaa kana waamicha hiriyoota keenya waamicha maatii keenya yoo dhageenye yeroo baay'ee waamicha isaanii kabajnee ni argamna. Garuu sagaleen waaqayyoo yeroo gara keenyatti dhufu yeroo baay'ee meeqan keenyatu ittiin jijjiirame. Waaqayyoon ba'aan keessan kan isinitti ulfaate koottaa jedhee jireenya bara baraa akka argannuuf nu waameera. Kanaaf nutis immoo sagalee isaa dhageenye abboommii waaqayyoo eegne seerota isaa eegne namoota wajjin jaalalaan jiraachuudhaan waaqayyoon jecha inni gara keenyatti dabarse dhagahuudhaan gara isaatti deebi'uun barbaachisaadha. Gaabbii galuun barbaachisaadha. Maaliif yoo gaabbii hin galle ba'aa keenya isa nutti ulfaate sana ofirraa boqochiisu yookiin immoo ofirraa buusnee boqonnaa bara baraa jireenya bara baraa waaqayyoof nu waame sanaaf argamuutii hin dandeenyu. Isa argachuudhaaf gara waaqayyoo deemuun amantiidhaan dhi'aachuun barbaachisaadha. Qulqullichi Daawit anaaf kannaaf wayyuu gara waaqayyootti dhi'aachuudha jedhee dubbateera. Kanaaf nuuf kan wayyuu nuuf kan malu gara waaqayyootti dhi'aachuudha. Gara waaqayyootti deebi'uudha malee gara addunyaatti deebi'u miti. Miidhagina addunyaa keessa jiru ilaaluuti miti. Wantoota addunyaa keessa jiraatan qabeenya adda addaa ilaaluu miti. Qabeenyi keenya nu boqochiisuutii hin danda'u. Tarii nutti fakkaachuutii danda'a. Garuu guyyaa tokko osoo ilaallee osoo duubatti deebinee dhaabbannee ilaallee nu boqochiisuutii kan danda'u waaqayyo qofa akka ta'e beekuutii ni dandeenya. Kanaaf qabeenyis nu boqochiisuu hin danda'u. Namoonni firoonni keenyas nu boqochiisuutii hin danda'ani. Nu boqochiisuutii kan danda'u waaqayyo uumaa keenya kan ta'e Rabbi qulqullicha ta'uusaa beeknee gara isaatti deebinee waamicha isaa eeguun barbaachisaadha. Isa dhumaa qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 irratti akkas jedha. Jireenya mirga qabuun jireenya guutummaa ta'een nageenya qabuun akka jiraattan waaqayyoon gabrummaa seexanaa isa duraa keessaa isin baaseera. Gabrummaa seexanaa isa duraa sanitti dukkana keessatti akka hin deebine amantii keessaniin jabaadhaatii jiraadhaa jedha. Laala jalqaba maal jennee kaasne mata duree keenya irratti ba'aan keessan kan isitti ulfaate gara kokoottaa jireenya bara baraa isiniif laadhaa boqonnaa bara baraa isiniif laadhaa jedheera. Kanaaf qulqullichi Phaawulos immoo maalluun jedha waaqayyoon natsaannatii isiniif kenne yookiin immoo jireenya keessan waaqayyo wajjin akka jiraattan isiniif kenne kanaan dhaabbadhaatii amantiidhaan jiraadhaa. Isa jireenya isa duraatti akka hin deebine waaqayyoon gabrummaa seexanaa keessaa nu baaseera. Cubbuu keessaa gara qulqullummaatti dukkana keessaa gara ifaatti nu baaseera. Dhalachuu isaatiin ifa arganneerra, jaalala arganneerra, nageenya arganneerra. Nageenya waaqayyoon nuuf kenne kanaan immoo jiraachuudhaaf immoo amantii keenya irratti jabaannee cimnee amanamnee waaqayyoodhaaf amanamnee jiraachuun barbaachisaadha. Maaliif aga dhumaatti kan jabaate inni ni fayyaa. Inni gonfoo ulfinaanii argata. Aga dhumaatti aga du'aatti waaqayyoof kan amaname jireenya bara baraa argata jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela irratti nuuf barreesseera. Nu barsiiseera. Kanaaf nurraa kan eegamu gara isaatti dhi'aachuudha. Amantiidhaan, jaalalaan, obsaan, soomiif kadhannaadhaan gara isaatti yoo deddeebine waaqayyoon nuuf ijoollee isaatiif immoo dhiifama nuuf godha. Gara kootti deebi'aa, gara keessanitti nan deebi'aa jedhee nu barsiiseera waan ta'eef gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nurraa kan eegamu isa kanadha waan ta'eef nutis gara isaatti deebinee boqonnaa bara baraa waamicha inni nu affeere kanaaf boqonnaa bara baraa akka argannu dhiifama isaa akka argannu fedhaa fi iyyama isaa nuuf haa ta'u. Isin warri dadhabdan ba'aan keessan kan isinitti ulfaate gara koo koottaa jedhee ba'aa keenya nurraa buusuudhaaf gara isaatti kan nu waame waamicha hafuurawaa kana kan nuuf kenne maqaan waaqa keenyaa yeroo hundumayyuu kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Aga yoonaa gidduu keenyatti argamee kan nu barsiise kan nu gorse maqaan waaqa keenyaa kan ulfaateef kan kabajameef kan nuuf haa ta'u. Akkasumas haadha keenya Dubroo Maariyaamiif haadha isaa Dubroo Maariyaamiif maqaan ishee yeroo hundumayyuu kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Ulfaataa fannoo isaatiif galanni haa ta'u. Turtii gaarii.